Osoo jaalallee qabu akkamitti sin jaaladhaan jedhaa lakki jaalala isaan fudhadhu. Garuu immoo kennaa koo akkamitti si obsuu danda'a? Intala firii. Abbaa ati immoo yeroo itti yaadu naan kennitu hin ciisu gadi maal godhi naan jedha? Intala maaliddaa firii? Oo abbaa maal jettee? Maal dhaabbattee gumgumta mooraa si hanqate hoo? Yoomiin gumgumee? Yoomiin gumgumee isas na gaafatta? Eenyuun gaafadhare? Maal jetteen ta'a? Abbaa hin gumgumneen jedheebe. Kun yoom ga'ee ganaadha. Ati xiqqoo fuula argatte ganaa mataa dhooftee ajjeef. Abbaa maaliin godhee? Mooji amma isa deemitii buna naa raffisi. Yoom amma moo? Lakki bor ganama. Tole yesu. Ijji kee abaroon jedhe abaarsa ta'a. Taa'utti deemtaan ta'a maala siin jedhaa? Abbaa borgolama naan jettee be amma. Akkana jaarraa eegu. Akkam na tuffatteen ta'a? Abbaa ani yoomi si tuffadhe? Ati yoom balleessitee natu balleessaa qaba. Si'ila barbaree abiddatti naqanii si uluu ture. Abbaa maaliin godheen? Intala nana gumgummii kana dhiisii isiin hin jenne lakki. Akkam quufteen tale tun. Gijji kan kee kulaa ilkaan kee jabbii si argee gaggabee laphee googabii badaalaan miidhini namalii mala dhokadhee dhufee tansi wajjin bula. Firuuk akkas hin baqanne hidhaa mormaatiin natti maramte. Akkas hin arganne immoo iddoon hin mul'anne itti maxxante. Yeroo hunda waa'ee kee akka yaadu si qofa akka na buna gooteetta. Jaalala keetiin onnee koo boojiteetta. Teessoo kee onnee koo keessa godhatteetta. Ijji koo si malee akka orman argine na gooteetta. Kudhaamni jaalala keetiin morma koo na huutee ijji koo si qofa akka argitu. Onneen koo si qofa akka dhaggeeffattu na gooteetta. Eessaan been ijoota koon akka fedhe isaatti si ilaala. Siif ta'eeraa naaf gameera. Firuuk kan duriirraa amma baay'een sodaadde. Dur tarii na jaalattii kan jedhu yaada koo keessa ture. Amma garuu yaadni sun hunduu badeeti sodaatu na dhaale. Ani hin beeku. Rabbi haa beeku. Si dhabuun baay'ee natti ulfaata. Maal akkan godhu garuu hin beeku. Mul'atee na dura bada. Kanaafan bada duuba kee eessallee jiru kan akka kee. Jaaladhee si dhabuun fafa halkanii guyyaa gulufa. Firuuko? Firuu? Kennaa koo garaasti jabaachuun dadhabee maayidhaan na dhiibxee? Firuu maalin si godhee maaliif natti hin dubbattuu garu? Hamman wanta kana adda baafadhutti itti dhiyaachuun qabu eeyyeen. Firiikoo dhugaa onnee koorraan si jaaladhaam. Maaliif na cuftaa maaliin balleesse? Sirumaayyuu firii moo yeroo lafaatu akkas naan jettu bar? Maaliin godhee maaliin balleesse? Dhugaa onnee koorraan si jaaladhaam. Dhugaa sin sobu. Hamman adda baafadhutti waan biraanatti naasa'e. Na dhiifteen deemin Firuuko. Maaloo kennu koo akka kanaatti na ilaalti jaalala keetiin na maraachimme. Firuuko dheebuu jaalala kee nan ga'u mittan gubadhaa. Boqodhee jedhee sitti dubbannaan itti waan biraanatti baatee dhufeewu. Osoo hiriyyaa keessanii nu darguu baadhe sila yoo nama morma kee jalan ture. Maaloo bareeddoo ko fuula keenyarraa naanneeffatii si malee eenyuun qaba. Kun immoo hangana adda baafadhutti ta'uu qabu. Maaliin godhaam? Seexaan akkamitti natti ergamii? Maaloo dhalaata? Silaa qormaanni koon dhumu. Gaaffisaa kana keessummeessuuf maal gochuun qaba? Gaafii maali? Gaafii jaalalaati ka. Jaalala maali? Jaalala kennati ka akkatti isaa. Intaa jaalala maali taasoo? Abbaa maal jettee yoominaas? Ati maal gootee anaa balleessaa kan qabu? Barumsi hin jiru? Dubbisni hin jiru? Kotol gadan? Jira dubbisaan ture. Ati eessatti dubbistee sammaa irraanfattee siru? Lakki hin irraanfanne. Kanaa dhaabbattee natti haasoftaa deemii dubbisiisii jedha. Maaliin dubbisaa abbaa xiqqoon boqodhee. Hin dadhabdee maal kunoo fuula keetirraa hun dubbataa. Dhugaa anis isuman jedhe. Ka'ii galii siin jala sirumaa taa'uudhaaf tottolfattaayi. Suma dadhabdeerta naan jettee bee abba.
Kottu nadhaan isatu si hafe. Ani yoomi si dhaana jedhee amma Isas jechuu barbaadde maaree jedhi kaa isas maaltu si hafe? Maaltu na gubee? Anamma isa dhumaati gurbattiin kun mooraa kanaa bahuu qabdi. Mucaana jalaa maraachee maaltu isaa?